Akkam nagaan waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u gara viidiyoo kanaatti osoo hin darbiniin dura TikTok leelloo kiyya jedhu follow godhaa viidiyoo kana like share repost copy link gochuudhaan namoota hundumaa bira akkanaaf ga'u jaalala waaqayyoon sin gaafadha. Boleessa keessan lalisaadha magaalaa Bishooftuu irraati. Viidiyoo irratti akkuma argaa jirtanii kiiboordii paakdii kan takkaayyuu hin cinne jechuudha. Moodela 600 PSRX Yamaha irrattidha kan tikeetii kutaa jirru. Namoonni carraa kanatti hirmaanne ammas bilbila asirratti argamu kanaan bilbiltanii galmooftanii carraa keessa yaaluu dandeessu. Gatiin tikeetii tokko qarshii 330 dha. Biyya barbaaddan teessanii yaaluu dandeessu. Kiiboordistii qofatu yaala osoo hin taane namoonni jaalala muuziqaa qabdan akkasumas immoo kiiboordiin kan isinii ba'e kiiboordiin barbaanne gara qarshiitti naanneffattanii qarshii 200 isinii abbaa carraa akka taatan isiniin jechaan jira. Mana eenyuu galaa kiiboordiin kun magaalaa kamiin galaa eenyu harka galaa walumaan kan ilaallu ta'a. Inni lammaffaa ani dabalee isinitti himu kiiboordiin maallaa godhaa kiiboordii hin barbaadu warri jettanii carraan kun carraa tokkoffaan isinii ba'ennaan gara qarshii naanneffattanii qarshii fudhachuu dandeessu. Qarshiin bakka kiiboordii kennamu qarshii 200 carraa tokkoffaadha jechuudha. Carraan lammaffaa irratti yoo ba'e carraan lammaffaan qarshii 10,000 carraa sadaffaan qarshii 5,000 dha. Namoonni carraa kana irratti hin hirmaanne carraa kana irratti hirmaadha. Egaan amma torbee guunne irra erga jalqabneeti persentii 40 irra geenyeeti kan argamnu. Namoonni carraa kanatti hin hirmaanne biyya barbaaddan teessanii carraa kanatti hirmaachuu dandeessu. Bilbilan asirra isinii kaa'e kanaan bilbilaatiin naquun nama carraa keessan yaalaan isiniin jedha. Leelloo kiyyaa TikTokii leelloo kiyyaa jedhu follow gochuudhaan maatii kiyya ta'a. Like share copy link akkasumas repost gochuudhaan viidiyoon kun nama hundumaa bira akka ga'u naaf godhaan isiniin jedha. Nagaatti carraa gaarii isiniif haa ta'u. Ciao.